Wallahi obseetiif hin jira. Obseetiif hin jira micoo kana. Obseetiif hin jira. Garuu isiin ifii obsa na tajjisu jirti. Akka nama takkaatti, akka intala dhalaa takkaatti obseefiif hin jiran. Obseefiif hin jira. Bakka namni hanga namaaf obsu qaba. Wallahi kanaan booddee micoo kana dhalaa fi jinni hin beekan. Dhalaa fi jinni hin beekan booda. Niin dhawu. Niin dhawu qofaa miti keessaa hin baasaa oole. Bakka hanga namni nama kabaju takka kabajin hin jira micoo tana. Kabajaa namaan beektu baay'ee eegaluu tan ammas. Ani keessan jiru annichoo ittiin dhaqin. Ittiin dhaqin sin jabakka ittiin dhaqin ittiin dhaqin yoo qaalii kiyyate. Haay sin na dhoysu deemta. Waan na dhoysu jira. Awwaanis si dhoysu jira. Awwaniin takka wanni si dhoysu hin jirtu wallaahi wabillaahi. Ni amantaa? Takka hin jirtu wanni si dhoysan. Ijoolleen tun waan biraatiif deemtii. Kophatti si haamatanii akkam si godhu deemanaa. Afaan bantee tuma kophatti dheeyxaaf achitti ati. Haa akkam taate ati haa. Ani immoo hojii mana keessa dalagu jira. Akkamitti si dhufuu danda'a? Wallaahi mataan na dhukkubeen. Daqiiqaa takka lubbuun yoo si dabde. Akkuma ajaa'iba ati dura duute ani sarara kaawwa hamileen na cabte. Gammadee buutaalte lubbuun yoo si garte akkuma waanaati jireenya koo taate. As kottu natti marti shurruufam yoo si nagarree yoo dandadiyu. Fedhin tante onde maqaa kiyyaa gobba taphadhuudhaan kofle nama oduun jibba nama oduun jibba. Dhufne jira irraa hordoftoota keenya qaqqaaliif kabajamoo deebine jira isinii fi har'aan tana akkuma beekamu hannichoonis yaadni isii karaa biraa kutee jira. Anis yaadni isii yaadni kiyya micoo sanii hojii akka waliin agarree kan hin jiru. Saggubaan ammaan ta'an hannichoo irra dawwaltee nama biraatiin wal arguu qabnaa naan jedhanii micoon jaalati jettu san wal arguu qabnaa jettee nama biraatti fiddee annichotti annichoof dawwaltee annichoon irra dawwaltee mana dhaamte jechuudha. Okay? Qooyi micoon tun maal nurraa feetisa? Hordoftoota kiyya qaqqaalii fi kabajamoo ni beektan isin wanta isin akkaataa isin tun jirtu ni beektan isin illeen. San gubbaan deebii immoo hannaa yaamteeti maal godhuuf yaaddeeti. Ofisiitiif hannaadhaan Koottu jechuu akkaataa itti jettuun qabduun wal lolanii jiran yaa'ii wal galanii walitti utaanii jiran. Amma hannaa nama biraattiitu hannaa irra dawwalee waa'ee dhimma keetiitii fi dhimma farree san hanna sanirraa waan ati hin beeknee jira san waliin haasofnaa koottu meeyii naan jaanii jetteeti mucoon tun nama ni bittiyan sa'an hin beeku maali rakkoon akka waan bitteetti ilaalama nama kanaas itti yaala. Yaa koottu mee jettee namni kun nama isin beektu nama annaan beektu ammaas. Nama anillee kana dura anillee numaan beeka garuu akka annaan natti himte amma bilbila irraa cufadhe bara amma irraa cufadhe natti himte jechuudha. Garuu dhimmi isin barbaaddeef maalidha bakka amma annaa. Akka nama tokkootti wallahi obseetiif hin jira. Obseetiif hin jira micoo kana. Obseetiif hin jira. Garuu isin ifii obsa na tachisu jirti. Akka nama takkaatti akka intala dhalaa takkaatti obseetiif hin jiran. Obseefitiin jira. Bakka namni hanga namaaf obsu qaba. Wallaahi kanaan booddee mucoo kana dhalaa fi jinni hin beekan. Dhalaa fi jinni hin beekan booda. Niin dhawu. Niin dhawu qofaa miti keessaa hin baasaa oole. Bakka hanga namni nama kabaju takka kabajin hin jira mucoo tana. Kabajaa namaan beektu namni nama ulfeessuun beektu bakka Mee hordoftoota kiyya dhiifama miira keessan galaleedha. Miira kiyya kana keessa galuu kiyyallee laaltanii isinillee akkanatti mufanne adaraa. Adaraa akkanatti mufanne waan keessa kiyya kana oowwututu miira kiyya kana ol kaasee akkana nafanisu jira. Maaliif nama jaalatee beek nama jaalala keessatti wanni akkanaa mudatee beek qooda namaaf kaa'u. Saniifuu dhiifama naa godhaa. Maal barbaa maal annaa irraa qabdi mucoon tun? Maal abbaa isiitiif irra dawwaltee nama biraatiin annaa yaamti? Akkam godhuu deemti? Akkam godhuuf yaaddeeti? Maal godhuuf yaaddeeti? Mucoon ofirraa dhorkiti yoo ofirraa dhorku taates haa mucoon sunoo ani immoo annaan hin dhaqin jenne niin dhaqaa naan jette. Ati waan jiru jiraana dhoysuu barbaaddaa? Ha mucoon sitti himeettu. Ammallee wooma saniin sitti himuu deemnaa waan CBC gidduu jiru an ati waan dhoysu jirta naan jette amma bilbilaan isiin sannaanis na garagaltee fifu. Hannaa ta'e micoon tun dubbisi gooti taa'ii wal loltanii jeeniin na didde jechuudha. Asumaanuu viidiyoon kun naaf ragaadha. Viidiyoo kana wanti ammaan gadhiise jechuudha. Okay? Osoo naa bira deemuutiin gadhiise. Yoon dhaqqabee jechuudha. Viidiyoo kana isin hordoftoota kiyya qaqqaalii fi kabajamoo dhugaa dubbachuudhaaf micoon tun intallaati anaa fi si jidduu wanni jirus takka hin jiru dhugaan isin himaan wanni sirraa dhoysu hin qabu wanni takka hin qabneedhaaf wanti nu jidduu jiru takka hin jirtu garuu immoo jaalalaa nu jidduu jirti jaalalti fixanne waggaa si ture san isii booda nama biraati wajjin ture amma immoo deebi'ii amma keessatti wanti isin irraa barbaaddu maali haan wal lolanii adda ba'an amma immoo akkasitti adda ba'anii kutanii maaliif irra dawwaltee nama biraatiin nannaa yaamti Maal barbaaddi? Kanaafuu ani waan uumamu deemus waan uumamu taa'us hin beeku waan uumamus hin beeku hannichoon ati waan dheessisu jira kanaafuu akka namichotti dhaqu akka namichotti dhaqu hin feene naan jette. Waa'ee hin didu waa'ee hin didu tana hordoftoota kiyya itti dhufuu jiraattan ni agartan yoo micoon tun balaa takka hin uumin isiirratti jechuudha. Ani immaas beektee bikkaan taa'u qabu eessatti wal dhufnas hin jaan hin jeen. Bikka kanaa itti natti himte amma achi isin bira deeme jechuudha. Hojii irraa hin beeman mana keessa waa daddalagu jira jechuudha. Itti dhisee hin deemu jira jechuudha. Amma keetiin isii bira deema garuutu yoo wanti takka uumamte itti gaafatama tokko kan hin qabne bichaa isin asiin naa hubadhaa hordoftoota keenya. Okay? Naa hubadhaadha. Viidiyoo waan kana ani immoo hoggaa deemtu jenannaadhaan na duddeemin jeen na duratti Kaameeraa kee qabadhu dhaqi hin jeen. Kaameeraamaan kee qabadhu dhaqi. Yoo kaameeraa cufi hin jeen hin cufu jettaan. Hin cufi jiin hin jeen. Hin cufi jiiniiti wanta sirra gaggeeffamu cufu kaameeraa manaa waraabu hin jeen. Itti himeetiin jireessis. Hayyee kaameeraa ni waraaba itti. Wanti feete uumamus garuu ani wanni viidiyoo wan irra geessan viidiyoo san waraabatu jeenimi ni waraabamti. Isiniif gadhiifama sanis ni agartan. Kanaafuu amma karaa isin deemaa. Hangasitti viidiyoon keenya viidiyoo nuti gadhiisnu akka isin bira ga'uu yoo barbaaddan kallattiidha yeroo sanitti sabiskiraayib tuquudhaan mallattoo notifikashinii banadhaa kaayaa. Maaliif wanti amma narra ga'e kun naafii naa jiddu ga'e kun nama hunda ni qunnama jeetii yaada. Jaalli jidduutti wanti nu abbaa fedheewu namni qormaatamne hin jiru. Qormaata keessa namni galle hin jiru. Qormaata kana rabbi nu haa dabarsu garuu ani immaan tana sadarkaa waa lama maratadheetiin jira. Waa lama. Waa lameen keessaa takka maratadheetiin jira. Okay? Lameen san ammallee amma dubbachuu fadhu. Gara fuulduratti hin dubbadha. Kanaafuu amma dhaabbadheellee isin hojii haasoo hin dandeenye. Yeroonis deemaa jirti maaliif walitti dhufanii yoo balaan takka uumamte yoon dafee bakka sanitti argamuu baadhe rakkoodha waan ta'eef hordoftoota kiyya nagaan nuuf jiraadhaadha. Hagasitti turtii gaarii warri chaanala kanaaf maariyaa taatan sabiskiraayib godhuudhaan viidiyoo keenya isiniin qaqqabna nagaan nu turaa baay'ee. Sofa jiruun dhiha bariintiyaa siin wal dhabee.